Kan biitii guutuun isa beektu shiftummaa isaa. Kan namni biyya biraatilleen isa beeku jechuudha. Gaaf tokko shiftaan kun mana intala akkaan jaalatu hattuudhaaf mana san seenuudhaaf gidaara gubbaarraan utaaluu deema. Yeroodha inni gidaara qaqqabatee mana intala sanii seenuu deemu nama tokkorraa sagalee tokko ta qara'amtu dhage. Sagaleen tun sagalee Qur'aanaati. Aayaata alam ya'ni lilladhiina aamanu an takhsha'a quluubuhum lidhikrillah wamaa nazala min alhaq. Aayaata tanaatu qalbii isarratti bu'e jechuu. Alam ya'ni lilladhiina aamanuu an takhsha'a quluubuhum lidhikrillah. Warra Rabbitti amaneef, warra Rabbitti amaneef yeroon qalbiin isaanii Rabbiif laaffattu, yeroon qalbiin isaanii dhikrii Rabbiitiif laaffattu hin dhihaanne. Qur'aanaa fi hadiisaaf qalbiin isaanii laaffattee yeroon itti gaccabtu, yeroon Rabbii itti sodaattee qalbiin gaccabtu hin dhihaanne. Aayaata je'am aayaata tana dhaga'e jechuu gabricha salaata leeylii salaaturraa aayaanni tun gurra isa seente. Yeroo kana bakka jirurraa if booda deebi'ee akkana jedhe jechuu. Aana wallaahi yaa Rab, aana wallaahi yaa Rab, yaa Rab, yeroon gama kee itti deebi'u, yeroo qalbiin tiyya itti siif gaccabxee laaffattu, yaa Rabbi gahee jira, dhihaatee jira je'ee yeroo san gama Rabbii tawbaa deebi'e jechuudha. Innahu Fudayl ibn al-Iyaad caabidul haramayn. Inni kun Fudayl ibn al-Iyaad caabida Makkaa fi Madiinaa taheeti beekame jechuu san booda. Alam ya'ni lanaa an narji'a ila Allah. Gorsi duraa tana jechu. Yeroon gama Rabbii itti deebitu hin dhihaanne yaa obboleessa kiyya. Yaa obboleettii tiyya, yaa nama hawaasa diigu. Yeroon gama Rabbii itti deebitu hin dhihaanne. Yaa kan Rabbi irraa fagaate gama Rabbii yeroon itti deebitu hin dhihaanne. Yaa kan ganda keessa taa'ee hashiisha gurguru dhiiraa fi dubartii yeroon gama Rabbii deebitu, yeroon qalbiin tee itti gaccabxee Rabbiidhaaf laaffattu hin dhihaanne. Yeroon ati haraam nyaachurraa gara halaalitti deebitu hin dhihaanne. Yaa kan ibaadaa Rabbiitirraa fagaate yeroon itti gama Rabbii deebitu hin dhihaanne. Yaa kan hawaasa qabeenya biyyaa nyaatu yeroon itti gama Rabbii deebitu hin dhihaanne. Yaa kan aangoo fayyadamee itti if guddisu ka biyya ajjeesu yeroon ati deebitee biyya tee guddiftee Rabbii keetiif itti gaccabtu hin dhihaanne. Yaa kan aangoo itti fayyadamee biyya ajjeesu yeroon ati biyya tee itti jijjiirtu hin dhihaanne. Hin dhihaanne. Yeroon sodaa Rabbiitiif gaccabtu hin dhihaanne. Yoomi guyyaan gama Rabbiitti deebinu? Wallaahi thumma wallaahi gama Rabbii numa deebitaa beeka. Wattaquu yawman turja'uuna fiihi ila Allah. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa gama Rabbii deebitan san sodaadhaa ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Guyyaa gama Rabbii deebitu guyyaa san sodaadhu ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Arra waan xiqqishoodhaaf shabaaba warra balleessu, shabaaba warra ajjeesu waan xiqqishoodhaaf hawaasa diigu jiran jechuudha. Dhimma kanarratti osoo beekuu namni dandeettii itti qabu, namni mootummaarra jiru nama hashiisha gurguru kan hashiishaan biiti baddee akkamitti ilaa arraa tarkaanfiin hin fudhatamne hin jaaba. Silaa arra siyaasaa taate eenyutu hafa? Immoo nama shabaaba biyyaa ajjeesu ajjeechaa lubbuu qofaa mitii bar. Sammuu ajjeesu jiran shabaabni tartiiba dhabee akka agara dhabee hashiishaan yeroodha biyya irratti ba'aa ta'u warri mootummaa calje'ee bira dabre jechuudha. Wallaahi wallaahi Rabbi duratti ni gaafatamtaa beeka. Arraan tana yoonii fi gama Rabbii deebitee itti gaafatamummaa Rabbi sirra kaayeen biyya tee hawaasa kee